Hashama kam ultan kabajim tota da wutota kenya kunami kober saganta afan urmoti uduar afjennik abanne yanira udule kanne walin anadam seidi ne walin tura warana garin shorke sawayane nuratti bane kolachuf kopi da jidan jiratonni ana jille mugafi bulchinsa magala sambate conference ummata immayro biyal sara chi segge famiratti rayya qindome walin abachuf kutanno qabachu san ibsaneru odeeffanno aanaa jillee mugganuuf erge akka taanutti qindeessineera. Konferensiin ummataa dhimma yeroo biyyaalessaa irratti xiyyeeffate kutaalee hawaasaa aanaa jillee mugaa fi bulchiinsa magaalaa Sanbatee waliin gaggeeffameera. Hirmaattonni marichaas gareen shoror keessaa wayyaanee kanaan duratti ummata Itoophiyaa irratti badiilee gurguddaa raawwachuu yaadachiisanii weerara garichaa qolachuuf waan danda'an hundaan raayyaa ittisa cinaa akka dhaabbatan mirkaneessaniiru. Biyyatti akka uummanni kun galee biyyatti akka gartee hin tasgabboonne jettee yaadni ishiin kaasaa turte. Wallaahi waan guddaa hin dandeessu garuu galmaan hin geessu. Waan hin qusatamu hin jiru. Qabeenya irratti osoo hin qusatamu. Lubbuu irratti osoo hin qusatamu. Xiqqaa guddaan baanee uummata kana dhiqqii hin gashiina kan jiru uummata kana keessaa ka'aa jira. Uummanni kun horataa jira. Shaneen ajandaa mataa ishee qabdu immoo ajandaan shaneen harkaa qabdu ajandaa jimtaa sanada tokkotuun Tigree harkaa bahe lakkoofsa tokkorratti biyya kana diiguudhaaf na faayyada humna namatti dhaabbatuu danda'u humna Addis Ababaaf dhihoo ta'e humni nadeeggaruu danda'u shaneedhaa jira. Bulchaan bulchiinsa guddina sablammii Oromoo obbo Ahmad Alii wayyaanee qolachuun jiraachuu Itoophiyaa mirkaneessuu qabna jedhaniiru. Jibbaa fi wal dhiibuu keessaa baanee tokkummaa fi nageenya biyyattiif dhaabbachuun murteessaa ta'us kaasaniiru. Ummanni aanichaa fi magaalichaa gooticha raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa taasisaa turuu kan ibsan obbo Ahmad hanga waraanni xumurame nageenyi amansiisaa dhufuttis hawaasni deeggarsa isaa cimsee akka itti fufuuf gaafataniiru. Namoota akkasitti wareegama kafalanii paaspoorta osoo qabanii mucaalaa carraa osoo qabanii biyyaaf namaaf eenyummaaf. Adda isaanii kennan kana kabajuun baay'ee barbaachisaadha. Maatii isaanii deeggaruun baay'ee barbaachisa. Maatiin isaanii maal ta'aa jira? Barumsi gahaa jira. Dabtarri barbaachisa. Yuunifoormiin barbaachisa. Maasaan isaanii aramamuu qabu. Sassaabamuu qabu. Tiffamuu qabu. Maricha irratti kan hirmaatan itti gaafatamaan biiroo Industirii fi Investimentii naannoo Amaaraa obbo Indiriis Abduu gama isaaniin shoror keessaa wayyaanee daandii nagaa cufee waraana banee jiru qolachuun uummanni tokkummaa fi nageenya isaa itti fufsiisuu akka qabu dhaamaniiru. Deeggarsa humna qindoomeef taasifamaa jiru hawaasni martinuu daran cimsuu akka qabu himame. Bulchiinsi sablammii Oromoo deeggarsa loojistikii marsaa lammaffaa magaalaa Waldiyaatti argamuun deeggarsa taasiseera. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Gareen shoror keessaa wayyaane marsaa sadaffaaf weerara nutti bane qolachuuf humna waraanaa waloodhaaf deeggarsi taasifamaa jiru itti fufeeti kan jiru. Naannoo Amaaraatti bulchiinsa sablammii Oromoo deeggarsa loojistikii marsaa lammaffaa ayyaana bara haaraa sababeeffachuudhaan Waldiyaatti argamuudhaan deeggarsa taasiseera. Deeggarsa taasifame kana paartii badhaadhinaa damee bulchiinsa sablammii Oromootti itti gaafatamaa damee siyaasaa kan ta'an obbo Jamaal Hasan hawaasarra sassaabuudhaan qarshii miiliyoona 2.8 ol tilmaamamu sangaa 30 re'oota 120 fi reeshinii gogaa qabanii akka dhufan himaniiru. Marsaa ammaa kanammoo finnee kan dhufne sangoota 30 tumaalessa 120 akkasumas immoo reeshina goga konkolaataa tokko finneeti kan dhufne inni kun yeroo kungaa hawaasarraa kan walitti qabamedha. Akka godina keenyatti bulchiinsa magaalaa 4 fi aanaa baadiyyaa 5 kan qabnu isaan kanarraa hawaasni ofiisaatiin kaka'umsa ofiisaatiin kan walitti qabedha. Afayyaa'iin mana maree bulchiinsa sablammii Oromoo Aaddee Halimaa Imaam waraanni kun injifannoon hanga xumura argatutti uummanni keenya gurmii adda addaatiin humna loojistikii fi humna namaatiin deeggarsa taasisaa jiru qabatamaan itti fufaati kan jiru jedhaniiru. Ammas kana qofan miti kun itti fufaa yeroo lammaffaaf qofan miti yeroo afraffaafis sadaffaafis yeroo qaama kana balleessuudhaaf nuyi humnaanis haa ta'u humna namaatiin dhiiga kennuudhaanis haa ta'u moraalii kennuudhaanis itti fufnaa kan jedhu uummanni keenya yeroo kana jedhu qabatamaan juuntaa fi shaneen godina keenya keessatti galuudhaan yeroo darbe baay'ee miidhaa dhiibbaa nurra geessisaniiranii qaama kana balleessuuf rakkoowwan keessa keenya jiranii fi
shaneen keessa jiru balleessuudhaanis haa ta'uuti. Adda waraanaa irratti immoo wantoota nurraa eegamu humna namaa erguunis haa ta'u wantoota adda addaa erguudhaan jirraa qaama kana maddii jirraa baga bara 2015 isin gahe jechuudhaanis ergaa akka mana maree godinaatti uummaticha bakka bu'ee dabarsuun barbaada. Afayyaa'iin mana maree bulchiinsa magaalaa baatee obbo Abduu Sayid uummata isaanii bakka bu'uudhaan akka argaman himanii uummanni yeroo lammaffaatiif weeraramuu hin qabu jechuudhaan deeggarsa sassaabame gaggeessuuf akka argaman ibsaniiru. Uummanni keenya walii galatti sochii godhaa jira. Qaama isaatti yeroo achi jira malee qaama kun qalbiin koo humna waraanaa kanaa wajjin guyyaa guyyaan kan jiru kan jedhu waan danda'e guyyaa guyyaan arjoomuudhaan marsaa lammaffaas deemaatii naa geessaa akka mootummaattis kana qindeessuudhaan nuyis gahee keenya gaggeessaa waliigalaa gaggeessaan keenya hawaasa keenya wajjin ta'uudhaan gaheessa waan bahateef marsaa lammaffaadhaaf humna waraanaa keenya waliigala adda waraanaa kana irratti argamuuf waan barbaan waan arganne finnee lammaffaadhaaf dhufneerra. Itti aanaa bulchaan godina kaaba walloo obbo Gaashaw Asmaamaw deeggarsa marsaa lammaffaaf taasifame galateeffatanii hawaasni Itoophiyaa martinu deeggarsa akka taasisu waamicha dhiheessaniiru. Itoophiyaan diinota alaa fi keessoorraa ka'an ofirraa qolachuuf yeroo kamiyyuu caalaa humna lafoo fi qilleensa ishee ammayyeessaa jiraachuun himame. Weerara kamiyyuu qolachuuf humni qilleensaa Itoophiyaa qophiidha jedhaniiru. Ajajaan olaanaa humna qilleensa Itoophiyaa Leetinaan Jeneraal Yilmaa Mardaasaa. Gabaasa tajaajila oduu Itoophiyaaf Kaasaa Asaffaa. Humni qilleensaa Itoophiyaa tokkummaan weerara kamiyyuu ofirraa ittisuun akka danda'amu Leetinaan Jeneraal Yilmaa Mardaasaa himan. Humni qilleensaa Itoophiyaa guyyaa tokkummaa isaa sagantaalee adda addaatiin kabajateera. Leetinaan Jeneraal Yilmaa Mardaasaa, kaantibaan magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaa fi keessummoonni biroos argamaniiru. Saganticha irratti sadarkaa qondaala olaanaa muuduu beekamtii kennuu fi maatii hojjettoota humna qilleensaa deeggaruun raawwatameera. Bara 2014 humni qilleensaa qaamota jiraachuu Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisaa turan qolachuun seenaa ifaa barreessaa jira jedhu Leetinaan Jeneraal Yilmaa Mardaasaa. Tarkaanfiin xiyyaara waraanaa naannoo qilleensa Itoophiyaa sarbee meeshaa waraanaa garee Shororkee keessaa Wayyaaneef geessuuf yaale akka fakkeenyatti kaasuun miseensonni humna qilleensaa jiraachuu fi abbaa biyyummaa Itoophiyaa tiksuu keessatti gahee guddaa akka raawwatan ibsaniiru. Itoophiyaa yedetadaakkamach miimaslaachoo nahaasee 17 qan innaan lamadfar yemokkaru. Itoophiyaan waan dadhabde itti fakkaatee hagayya 17 birmadummaa biyya keenyaa sarbuu yaalaniiru. Garuu barnoota gaarii kennineefii jirra. Gootota humna qilleensaa keenya raayyaa ittisa biyyaa qilleensarraa fi gootota miseensa suphaa keenyaa waliin Itoophiyaa qofaa osoo hin taane qatanichatti seenaa barreessinee jirra. Itoophiyaa bichaa isaa baqatanaa taariikh cufanaal. Tokkummaa keenya cimsuun naannoo qilleensaa keenya nagaan tiksuuf yeroo kamuu caalaa qophiidha kan jedhan Jeneraal Yilmaan hojiin riifoormii humna qilleensaa irratti hojjetame bu'a qabeessa ta'uus eeraniiru. Maarag sinni labs yebellata halaafinnat inda tashakkam. Yeroo uffata kabajaa uffannu itti gaafatamummaa caalaatti fudhannee irra caalaatti biyyattiif aarsaa akka taanu beeknee dirqama nurraa eegamu bahachuuf qophaa'a ta'uun barbaachisaadha. Lammii xabbiqan giddaaj zigijjuu mahoon yaasfalligan. Kantibaan magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaa gama isaaniin wal deeggaruun yoo danda'ame qormaanni irra aanuu hin dandeenye hin jiru jedhan. Daardinbaraachiin ayyar killilaachiin indikabbar laadarragaachuu yequrxi qan yeeitoophiyaa lijooch jagnooch. Daangaa fi naannoon qilleensi keenya akka kabajamu kan taasiftan gootonni Itoophiyaa yeroo hunda seenaan kan isin yaadatu ta'e nuti immoo waaqa umurii nuuf kennee akkasiin fuuldura dhaabbannu taasiseef galata galcha gootummaa agarsiiftaniif yeroo hunda kabaja akkasiniif qabnu uummata keenya bakka bu'een isiniif ibsuun barbaada. Wantoota magaalaa keenyatti raawwatan hundaaf isin cinaa dhaabbanna. Bagatamaachin ustu lammisarru nagaroch hullu kagonnaachuun qomaallan. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuleen keenya ammas akkuma teeffanitti jiru ammoo oduu damee keenya Addis Ababaarraa nuuf ergameetti ceena. Gareen Shororkee keessaa Wayyaanee dhaaba jeequmsaan jiraate malee kan nageenyaan jiraate miti jedhame. Daandiin Wayyaaneen filatee kisaaraan kan irratti dhaqqabsiisee fi hammeenya uummata Tigraay irratti banedha jechuun
Kursan tersimo abao obbo ibsanagaw Amara Media Corporation itimaniru. Shimalis danyu tugabase. Sirna fincilaafi diddaa uummata wareegamni qaqqaan itti bahe karaa irraa maqfame kan dursaa ture gareen shororo keessaa wayyaane daba uummata Itoophiyaa irratti raawwataa ture farreen halaalaafi dhihoo tumsa godhatee yoo danda'ame aangootti deebi'u yoo dadhabe immoo sirni mootummaa ani olaantummaan hin bulchine jiraatu hin qabu jedhuun weerarabanii birmadummaa sabootii biyyattii qabsoo fi heeran goonfatan irra ejjechuun weeraree lubbuun lammiilee fayyaaleyyii daa'immanii fi dubartoota jireenya burjaajaaf saaxilaa qabeenya isaanii saamaa fi dhabamsiisaa jiraachuu eenyu jalaayyuu dhokataa miti akkasis jedhu. Gorsaan tarsiimo aboo ibsanagoo gareen shororo keessaa abuutti yeroo hunda dhaaba jeequmsaan jiraate malee garee nageenyaan jiraate miti kan sabaa fi sablammoota uummata biyya kanaa walitti buusudha jechuun Amaaraa Miidiyaa Korporeeshiniitiif himaniiru. Weerara amma sadaffaa kana kan nagarsiisu TPLF yeroo hunda dhaaba jeequmsaan jiraate malee dhaaba nagaadhaan jiraate miti fuulduraafis amala sanis hin qaban. Bara dabre oromo fi amara walitti buusuudhaaf tattaafatanii turan olola bara kanas hamma danda'ame immoo yeroo moohamaa deemanitti amara ofitti qabaniitoo oromoo irratti waa gochuu barbaadan inni kun amaluma isaaniiti namni biroo akka isaanii hin yaadu tarsimaa waa miti istiraatejiktiin karaa miti jedhanii waa yaadaniif kana godhan. Saba Oromoo xiqqeessuu Amaara xiqqeessuu konfidensii yeroo argametti immoo saboota biroollee akkasumatti ilaalu biyyi kun nuun ala buluun qabdu kan jedhu konkluujiniidha. Garee shororo keessaa wayyaane kun biyya Itoophiyaa keessatti akka sanyii filatamaa kan of ilaalaa jirudha kan jedhan ibsanagoo nuti filatamaadha jedhanii amanuun kun immoo uummata Tigraay rakkoo keessa galchee jira jedhu. Chosen race zarii filatamaa tokko of godhaniiti. Of laalu inni kun Hitler fayyifuu hin taane maaliif Hitleris Aryan Race jedhaniitu warra adii keessaa nuti filatamoodha kan jedhu tokko qabaachaa turanii kun immoo konnoteeshinii faashizimiiti dimaagogiidha jechuun uummata isaanii biratti qora qalbii uummata isaanii ol kaasanii warra biroo xiqqeessu irratti yoo kan deemamu ta'e loogiidha fundamentalii. TPLF faashizimii dhaaba tarkaanfachiisu ani akka hubadhutti maal nama isaan dura dhaabbatu fi sodaachisanii ajjeesanii ajjecha isaaniis kunis yeroo hedduu waan namni biyya kana keessatti ta'ee hin beekne. Irreen siyaasaa garee shororo keessaa abuutti qabatee ka'e yoomifuu eessattuu moo'achuu fi milkaa'uu kan hin dandeenyedha. Sabaa fi sablammoota Itoophiyaa rakkoo guddaaf saaxiluuf kaayyoo qabatee ka'e ta'uu ibsaniiru. Egaa lolli kun amma lolli sadaffaa kun isaan akka kaalkuleet godhanitti ni moona jedhanii yaadan ta'a. Garuu ni moonaan sunatti fakkaatu akkaataa haala duree lafa kaa'an sanatu jira. Walqayyita akka nu deebi'u. Ifaa fi bishaan telefoonni akka nu deebi'u otoo haasaa dura marii dura jechuu kooti kan jedhu qabaachaa turanii isa kana waraana kana eega labsanii booda bakka tokko fa'i qabatanii akkaataa walqaayitiin deeffatan fa'i irratti yaaduu ni mala garuu miskaalkuleeshinii guddaa godhaniiti nyaadhamanii jiru fakkaata. Miskaalkuleeshiniin kun yeroo hunda yeroo tokkollee TPLF miskaalkuleeshinii irraa ba'een beeku tasa ta'eef kan bara 83 yoo ta'e warra Eritiraatu Shaabiyaatu fuudhee mootummaa irra kaa'ee deeme malee akka isaan deemaniin bakka ni ga'an jedhamee yaadamu. Kabajamtoota daawwattoota keenya uduuleen har'aaf qindeeffannee kanneen hangamaatti daawwachaa turtan turanii qophiin keenya tuufaa turtii gaarii isiniif haa ta'u.